Hawaasni bal'aa biyya keenyaa qophaa'ina sirna uummachuuf, sirna ijaarrachuuf qabu bifa adda addaatiin mul'isaa tureera. Inni har'aa immoo adda. Diinonni keenya hin baatanuu, hin galtanuu, filachuu hin dandeessanu, sirna uummachuu hin dandeessanu jedhanii tattaaffii guddaa gochaa turanii, uummanni kana hunda didee ganamaan ba'ee bakka hundatti jechuudha dhaabbatee filannoo akkaataatti adeemsisaa jiru. Qophii uummanni keenya sirna ofii tumachuu, uummachuu, sirna ofii dhaabbachuuf qabu gaafa ani argu, kan filatu caalaa warra filatamuuf hin yaadda'a. Uummanni kun gootummaadhaan kana godheera. Warri filame immoo maal godhaaf kan jedhu baay'ee na yaaddeessa. Haa ta'uutii, uummanni keenya galeefii jira. Waan barbaadu hin beeka. Maaliif akka godhus hin beeka. Sirni nu barbaachisa. Ijaaramuu nu barbaachisa. Ol diinaa sobadha. Diinni olaa kan oolu nu qooduu fi sirna nurraa dhabsiisuuf malee akka dubbatamu sanaa miti. Haa ta'uutii, uummanni biyya kana kaabaa, kibba, lixaa, bahaa waan inni gochaa jiru itti gaafatamummaa fi amanamummaa guddaa nurratti gataa waan jiruuf, kanarraa kaanee maal goona kan jedhu egaa oollee bullee mari'annee kan arginu ta'a. Biyyi baay'ee bareeda. Jimman ture kaleessaa farra. Baay'ee magariisa. Uummanni keenya socho'aa jira. Karaa nagaatiin bahee gala. Hojii baay'ee ilaaluu danda'een jira. Gammadeen jira. Hajabaannudha. Hajabaannu, hacimnu. Jalqabbiidha malee hojii baay'eetu nurraa eeggama. Jalqabbii amma bareedaa jiru kana immoo itti fufsiisuuf ciminnee hojjechuu qabna jechuun barbaada. Galatoomaa.